keessattuu uummanni Wallaggaa har'a kana osoo hin taane erga jijjiirama jedhanii qeerroon meeqa dhiiga ishiitti dhangalaastee ijoolleen meeqatti dhumanii haati ijoollee ishiitti dhabdee abbaan ijoollee isaatti dhabee niitiin dhirsa ishiitti dhabdee daa'imman isaanii dhabamanii qabeenyi meeqatti dhumee erga jijjiirama wanni jedhan kun dhufee kaasee Wallaggi dhumaa jira. Wallaggi xaragamaa jira. Dhugaan siniin jedha. Kunoo erga waggaa 5ffaadhaaf deemaa jira. Hanga har'aatti jechaadha. Dhiisaan Shawaa Lixaa naannoo keenya akkas waggaa lamaan kana keessa maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon ameen. Kabajamtoota maatiiwwan Waaqayyoo ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam hundumti keessan kiristaanonni lafa jirtan maraatti nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam nagaa jirtu. Egaa kun miidiyaa keessan akkasumas sagalee Waaqayyoo ergaawwan garaagaraa wantoota waqtaawaa ta'an karaa ittiin argattan koorshiilee garaagaraa gara fuuldurattis Waaqayyoo umurii nuuf kenne yoo jiraanne waan baay'ee kan ittiin barannu miidiyaa keessan miidiyaa sagalee Waaqayyoo jedhudha. Egaa namoonni hedduun miidiyaan kun Sanbee yuutuubiitti fakkaatee kan cal jedhanii bira darban ni jiru jechaadha. Kanaaf yuutuubiin kun Sanbee yuutuubii miti. Sanbee yuutuubii irratti kan darbu faarfannaa qofaadha. Kanaafiyyuu barnoota Sanbee yuutuubii barnoota koos dabalatee kan barsiisota garaagaraa argachuuf warroonni viidiyoo kana laalaa jirtan hundumti keessaniyyuu sabiskiraayib ishii jettu tuqaa. Yoo sabiskiraayibiin goone taatan barumsaan argattanii jechaadha. Kanaaf irra deebi'ee ammasii kun Sanbee yuutuubii miti. Kun sagalee Waaqayyoo kan jedhudha. Yuutuubii haarawaadha. Sabiskiraayib godhaa. Egaa bakka jirtan maraatti arjummaa fi dhiifamni Waaqa keenya araarsummaan Dubroo Maariyaam eegumsi ergamoota kadhannaan qulqullootaa jaalalli duuka buutotaa hunduma keessan faana haa ta'u hunduma keenya faana haa ta'u. Egaa guyyaa har'aa kanaa kan nuti wajjin ilaallu egaa mata duree isaarraas akkuma argitanii egaa waan kun biyya keenya kana keessatti erga ta'ee egaa bubbuleera. Wantoota hedduu dabarsineerra, wantoota hedduu argaa jirra, wantoota hedduus ilaalleerra. Kanaafiyyuu wantoota ija namaatti hin tolle, gurra namaatti hin tolle, waan namummaa keessaan nama baasu waan baay'ee keessummeessaa turreera jechaadha. Haarawaa miti. Kanaaf egaa amma ani as taa'ee yeroon dubbadhu kana nama amantaa ta'ee waa'ee siyaasaa haasa'e namoonni jedhan nabaman. Ndogongoriinaa siyaasa miti kun. Siyaasa miti jechaadha. Fakkeenyaaf akka qaama tokkootti akka nama tokkootti jechaadhaan du'a namaa yookaan immoo rakkina namaa nama jibbus miti. Waa'ee gandummaa miti. Waa'ee addaan wal kukkutuu miti. Gandummaadhaa maalii zaranyaa tsinfanyaa isa jettan akka barbaadan. Garuu asitti kan na haasofsiisaa jiru waa'ee du'uu dhala namaati. Amma fakkeenyaaf karaa feesbuukii waan ta'een postoteen yeroo darbe keessa chaala. Amma fakkeenya gaa uummanni Oromoo dhumaa jira. Jaarsaaf jaartiin godaanaa jiru. Ijoolleen harmarraa dhumaa jiru. Haati duutee osoo daa'ima xinnoo hoosistuu kan duute jirti. Kan sin ajaa'ibu. Tarii arguus arguu dhiisuus dandeessu. Dubartii waggaa dhiifama dubartii ji'a 8 garaatti baattu. Daa'ima ji'a 8 garaatti baattu. Midhaan wajjin daa'ima biraa wajjin mee ilaalame. Mee tarii viidiyoo kana warroonni daa'ima deessan jiraachuu dandeessu. Warroonni garaatti baattan jiraachuu dandeessu. Warroonni deessanii daa'imaaf jalaa qabdan jiraachuu dandeessu. Maalummaa isaa isiniif hinniisa. Waan hunda isaa isiniif hinniisa. Kan beeku isiniif hinniisa. Hammam akka namatti ulfaatu hammam akka nama dhukkubu. Daa'ima dubartii daa'ima ji'a 8 garaatti baattu ijaan laalanii manatti cufanii wajjin gubuu jechaan
daa'imni garaa keessaa bahee wajjin du'uu jechaan hammam namaa guumaati Kiristoos. Maalumaa fi sabni kummee maal godhe? Yeroo darbe ergitaniittu ijoollee lama morma muranii ittiin fokkoraa turan. Kana yeroo dubbannu waa'ee kana akkasumas immoo egaa waan garaagaraa irratti yeroo dubbannu amma akkamitti akkas jettanii kan yeroo ormi dhumaa ture maaliif cal jettanii jedhu yaada akkanaan naaf ka'e hubadhaa. Dhugaan siniin jedha ani mataa kootiin seenaa tokkoon isinitti hima. Ijoollummaa kootti nan yaaddadha. Horii ni qabna. Horii qabnu sun keessaa ishiin tokko horii babbareedaa dhalti jechaadha. Jibicha bareedaa tokko egaa jabbii bareedaa dhalte jibicha ta'e guddatee ija kana dhukkuba ture. Akka malee bareeda dhugaa Waaqayyooti. Furdaadhaan bareeda akka malee. San booda Qidaamee ganama torban lamaan faa naannoo keenyatti horiin hin qalamu. Namni walitti dhufe egaa akkuma aadaa isaatti egaa aadaan durii kaasee dhufe jira. Namni walitti gamtaadhaan dhufe qirca sadhamu jechaadha. Namni hin qalata miti horii. Akkuma sana fuuldura mana keenyaatti qalama ture. Fuuldura mana keenyaatti qidaamee ganama. Ani immoo beet kiristaaniin deeme. Barattoota daa'immaniin baradha oggusa. Achi deemee yeroon dhufu qotiyyoo keenya sun nan dhabe mana. Dhugaan isiniin jedha qoos isinitti fakkaachuu danda'a. Fuuldura yeroo laalu qalameera. Horiin immoo qalameera. Waan ija dhukkubeef hin gurgurra waan jedhu immoo gurraan qaba. Maatiin hin gurgurra jechaa. Yeroo kana qotiyyoo keenya qalan jedheen nan bu'e. Waan baay'ee si jaaladhuuf jechaadha. Hubadhaa nama miti. U'uu jedhee qabaan na dhoowwee jechaadha. Qabaan na dadhabee. Edaa isa gara akkas gadi baasaniiru malee kan qalameessa miti jechaadha. Garuu booda ni gurgurame. Maaliif dhugaan isiniin jedha sabni kun namaaf miti horiidhaaf illee baay'ee naha. Qotiyyoon kona jala akkas ta'a. Fardi kona jala akkas ta'a jedha. Irraa waan nyaateef qotiyyoo isaa uummanni Oromoo irraa waan nyaateef qotiyyoo isaa jalaa cabnaan ogeessaan shamboqqoodhaan walitti hidhee ibbiqii fi cumaa nyaachisee akka bayyanatu taasisa dhugaa Waaqayyooti. Namaafuu kan gadduu dhiisu miti. Ni beekna waan baay'ee beekna. Kanaafiyyuu ammas namoonni tokko poolitikaa kan isinitti fakkaatu waan poolitikaa raasnu kan isinitti fakkaatu adaraa Waaqayyoo dhiisaa. Dhugaan isiniin jedha. Uummata keessaniif sagalee ta'a. Boru yoo mana keenya dhufee ani dhugaan isiniin jedha naannoon ani itti dhaladhe akka maleedha. Akka maleedha jechaadha. Maaliif humnootuma kanaan bakka naannoo keenya namni baay'een dhumeera. Sababni isaa maatii achii qabna nutis. Har'a waggaa darbuuf erga maatii keenya faana wal agarree turreerra. Halkan yeroo bari'ee bulu akkamitti bulanii maal ta'ani jechaarra harmeen koo achi jirti. Harmeen koo maal taati jedhee nan yaadaan. Har'a ani asiin jira karaan cufaadha karaa achi deeman hin qabanii osoo harmeen koo achitti waa taatee anaan asitti maaltu natti dhaga'ama. Harmeen ijoollee baay'ee abbaan ijoolleen namoonni baay'een achi jiru. Isa jettu ijoolleen barattoota kutaa 12 qoraman naannoo keenyaa hin qoramne hangaarraatti. Fuuldura kana isayyuu eessatti shawaa lixaatii baasanii shawaa kaabaatti salaaleetti akka qoraman jechaadha. Akkas taasisaa karaan hin jiru naannoo kiiloomeetira 50 olii yoo deeman miilaan deemaniiti. Waan karaan cuccufameef jechaadha. Osoo karaan jiru osoo makiinaan jiru deemuu hin danda'amu. Sababuma nageenya kanaatiif jechaadha. Kanaafiyyuu qoosa fakkaachuu danda'a. Warroonni keessan jirre, warroonni naannoon keessan nagaa ta'e, warroonni biyyi keessan nagaa ta'e, warroonni maatiin keessan akka barbaadanitti, hiriyoonni keessan, obbolaan keessan akka barbaadanitti ba'anii galan isinitti homaa fakkaachuu dhiisuu danda'a. Garuu gaafa isinirra ga'e immoo gaafa boossan immoo tarii viidiyoon kun isinitti mul'achuu danda'a. Keessattuu uummanni Wallaggaa har'a kana osoo hin taane erga jijjiirama jedhanii qeerroon meeqa dhiiga ishiitti dhangalaaste
ijoolleen meeqatti dhumanii. Haati ijoollee ishiitti dhabdee, abbaan ijoollee isaatti dhabee, niitiin dhirsa ishiitti dhabdee, daa'imman isaanii dhabamanii, qabeenyi meeqatti dhumee. Erga jijjiirama wanni jedhan kun dhufee kaasee wallaggi dhumaa jira. Wallaggi xaragamaa jira. Dhugaan siniin jedha. Kunoo erga waggaa 5ffaadhaaf deemaa jira. Hanga har'aatti jechaadha. Dhiisaan Shawaa Lixaa naannoo keenya akkas waggaa lamaan kana keessa hin keenya. Keessattuu immoo bara 2014 kan akka malee kan ta'e jechaadha isa darbe kana. Garuu wallaggi hanga har'aatti guyyaa takka haati osoo boossuu, abbaan osoo godaanuu, dhiiroo yeroo har'aa kana jireenya qaala'ee kanaan abbaan mucaasaa halkanii guyyaa qotee, halkanii guyyaa ija namaa laalee gurguree, waan garaagaraa taasisee, haati iji nama meeqaa ishee dhahee qoraan dugda ishiitti baattee mucaa ishii barsiifattee, har'a mucaan ishii yeroo karaa irratti hafu akkam haa gadditu maatii Kiristoos. Akkam nama haa gaddisiisu. Mee garaa qulqulluu, laphee qulqulluu, sammuu qulqulluudhaan haa yaadnu. Mee akkam haa gadditu haati. Mucaan koo bornaa dabarsaa, mucaan koo kana keessaa na baasa jettee mucaa ishii yeroo karaatti jalaa hafu mee akkamaa taatu haati kun. Mee dugdii qoraan baatee ilma barsiise akkamaa ta'u. Mee abbaanii qotoota wajjin halkanii guyyaa gannaa bona soon jedhiin lafa qotoota isaa wajjin lafa qotaa bahee rakkachaa bahee gannaa facaasee aramee bona haamee dhahee gashee mucaasaa kan inni gurguree mucaasaa ittiin barsiisee maatii isaa nyaachisee guddisee bornaa dabarsaa har'a nani dadhabbii koo irraa kana mucaa koo ittiin boqodha yeroo jedhu mee akkamaa ta'u. Naannoo keenya ollaa keenya abbaa fi ilma guyyaa tokko ajjeesan sinittan hima kan wajjin guddanne. Abbaa fi ilma guyyaa tokko ajjeesanii guyyaa tokko boolla tokko seenan. Mee kun akkamaa jedhamu? Amma yoomitti? Har'a immoo rakkinni kun keessattuu naannoo Wallaggaa qofadha jennee an keenya nagaadha jennee cal jennee taa'aa jirra. Har'a amma yeroo dubbaddu qoosaa sinitti fakkaachaa jira. Sittan hima. Museen mana Filisxeem keessatti guddate. Filisxeem mana dhiifama Fari'oon keessatti guddate. Museen jechaadha. Biyya Gibxii keessatti mana Fari'oon keessatti guddate ijoollummaa isaatii kaasee garuu eenyu achi keessatti Gibxi keessatti haa guddatu malee hiddi dhaloota isaatii Israa'elidha. Guyyaa tokko warroonni Gibxii kunii fi Israa'eloonni osoo wal lolanii argee hiddi dhaloota isaa sun eessa Israa'el waan ta'eef deemeerra lolee deemee isa ajjeese. Sabni isaa tuqamnaan jecha ajjeesi falaxii siin jechaan jiru. Saba keetiif sagalee ta'e. Uummata kee dhumaa jiru kanaaf sagalee ta'e. Sagalee ta'e. Sababbii isaa boru mana keenya dhufa. Boru mana keenya dhufa jechaadha. Kiristoos ikkoo waaqa ta'e osoo jiru aadaa naannootti keessa jiraatu sirriitti eegi. Saba naannoo sun jedhame. Saba Naazreeti. Naazreeti jedhame. Fakkeenyaaf akka gaaffiitti too kaasne Kiristoos maaliif dhufee Itoophiyaa keessatti hin dhalanne osoo jennee kaasne dhugumaan maaliif jedhee namni kaasuu danda'a. Garuu Kiristoos bakka isaaf eeyyamame bakka raajiin itti dubbatameef bakka itti eeggamaa turetti dhaqee dhalate. Addunyaa hunda fayyise. Bakka jiru taa'ee samiirra taa'ee fayyisuu ni danda'a ture. Garuu haa ta'uuti immoo saba naannoo keessatti guddatee keessatti dhalatee keessatti jiraatee sun hin ganne jechaadha. Saba sun aadaa saba sunii eenyummaa saba suniitiin jechaadha. Kiristoos kan inni lallabaa ture barsiisaa ture jechaadha. Har'a sana nan dubbadde afaan Oromoo waan nan dubbaddeef saba kanaaf sagalee ta'e waan hin jedheef siyaasatti kan fudhattu jirta taanaan dhugaatti ati ofii kee zaranyaa tsanfanyaa jechaadha. Guuttaniittu. Namoonni ilaalcha akkanaa qabdan dhugaan siniin jedha. Adaraa waaqaa. Adaraa waaqaa uummanni kun dhumaa jira. Uummata kanaaf sagalee ta'uu qaba. Uummanni kun baay'ee rakkachaa jira.
Eda galgala faama viidiyoo ta'e argeen hirriibumti fuula kootti dhufuu dide bakka baay'een ne. Dhalli namaa amma ulfaate jechaadha. Ajjeesuufis duubatti hin jedhan, qaluufis duubatti hin jedhan, gurguufis duubatti hin jedhan, osoo ulfan jedhan, daa'iman jedhan, jaarsan jedhan, jaartiin jedhan akka barbaadanitti itti qoosuu mormarraa kutanii baatanii fokkoru. Nuti kan beeku achi bahee akka riyyaasaa qeerramsa ajjeesee, achi bahee gafarsa ajjeesee, achi bahee leenca ajjeesee isa fokkoru beekna nuti. Dhala namaa ajjeesee mormatti baatee akka bujaasa dhugaa dubbachuuf jecha. Kanaafiyyuu sagalee ta'a uummata. Boru garuu guyyaa tokko mana kee gaafa dhufu rakkinni kun naannoo kee gaafa dhufu guyyaa sun sitti dhaga'ama. Guyyaa sun nutti dhaga'ama hunda keenyatti jecha. Guyyaa sun waan hundi ifa nuuf ta'a jecha. Adaraa qoosa sitti fakkaachuu danda'a. Ani waan hin argeef. Yeroo xiyyitiin halkanii guyyaatti roobu akka nama dhukkubsatee sa'aatii 24 torbee meeqa bakka iddoo taa'anii osoo hin ka'in osoo bakka ciisanii ol hin ka'in illee namoonni jiraatan jiru. Baay'ee argineerra. Waan akkanaa nama waan baay'ee akka jechuuman dhabe jechaa dhugaa saniin jira. Kanaafiyyuu waan biraa dhiisnee mee maalu sagalee ta'uu qabna jechaadha. Sagalee ta'uu qabna. Akka amantaa keenyatti gara Waaqayyootti iyyuu qabna. Waaqayyo nurra haa dabarsu. Biyya lafaa kanarraa kan nuti abdannu qaama tokko malee hin jiru. Garuu samii irraa immoo kan nuti abdannu Waaqayyoon duwwaadha. Inni biyya bushoo nu xaragaa jira. Daa'imman ol guddatan, daa'imman boru biyya bulchu jennu, daa'imman boru biyyaaf furmaata fidu jennu, daa'imman sammuu jabaa qabu, sammuu gurguddaa qabu walitti qabanii xaragaa jiru. Biyya kanaaf immoo biyya kana kan waamsisaa jiru, biyya kana kan beeksisaa jiru immoo inni ta'e kan akka ta'e beeku. Inni hin baranne silaa kunoo akkasumatti inni hin baranne kan inni beeku waan tokko qofaadhanis morma kutuudhaa, harma muruudhaa, harka kutuudhaa akkasuma gochaa jiru. Kanaafiyyuu Waaqayyoo gara keenya haa ilaalu. Dhiiga Naabuteetii kan argee battaluma furmaata kan laate, dhiiga Raaheel, ijoollee Raaheel ilaalee, imimmaan Raaheel ilaalee Waaqayyoo deebii kenne. Hunduma keenyaaf deebii haa kennu. Hunduma keenya iyyuu haa ilaalu. Ilmi dubroo Maariyaam Kiristoos hunduma keenya iyyuu haa ilaalu. Hunduma keenya haa yaadatu. Kan biraa waan dubbadhu hin qabu. Kanaaf maatiiwwan Waaqayyoo warroonni ilaalcha hin taane qabdan, warroonni gara biraatti ilaaltan egaa akkuma barbaaddan Waaqayyoo uummata keenya nagaa nuuf haa taasisu, bakka jiranitti nuuf haa eegu. Hammeenyaan kan itti dhufe diina isaa hundumaa Waaqayyo achumatti irraa fageessu. Guyyaa birmaduu isaa, guyyaa bilisa isaa, guyyaatti bilisa bahee, guyyaatti akkuma nama sakaanii bahee galu, guyyaa tasgabbii argatu Waaqayyo dafee nuuf haa fidu. Kiristoos dafee nuuf haa dhufu. Egaa hanga ammaatti waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Nagaa haa ulfaadhaa. Ergaa kana immoo sheer godhaa. Warroonni sabskiraayib godhanii sabskiraayib godhaa. Hordofaa. Nagaan isiniif haa ta'u. Galatoomaa. Galanni Waaqayyoof. Ameen.